Odeeffannoowwan maddeen Awurooppaa irraa qabadheettan darba. Kallattumaanii dhimmoota Pirimeer Liigii Ingilaand wajjin wal qabataniin dursaa Pirimeer Liigii Ingilaandiin Manchester United injifannoo jalqabaa argachuun itti ulfaateetiin jira. Torbee lammaffaa liigichaatiin kaleessa Craven Cottage-tti The Red Devils Manchester United Fulham garee Marco Silva waliin kan isaanii morkatanii, taphichaan garuu goolii 1 qixa xumuranii barichaan injifannoo jalqabaa qabxii 3 fudhachuun akka tabba dhiibuutti ta'eetiin jira Manchester United ittiin. Tapha kaleessaatiin daqiiqaawwan jalqabaati irratti Manchester United dhiibbaa uumaniiti kan isaan taphachaatiin turanii, gara fuulduraatti deemaniitillee Fulham dhiphisuuf kan isaan yaalaatiin turanii. Marco Silvan garuu tooftaa taphaa qabatanii gara dirree seenan, tooftaa taphaa Ruben Amorim kan harkaa fashaleessedha jechuun ni danda'ama. Taphichaan daqiiqaa 38ffaa irratti baaseen balleessaa hojjete jechuun rukuttaa peenaalitii argataniiti kan turan Manchester United. Daqiiqaa 38ffaa irratti VARiin ilaalamee rukuttaa peenaalitii kennamte kana Bruno Fernandes gara samiitti ol dha'e. Kubbaa kana haala hin eeggamneen yookaan immoo taphattoota rukuttaa peenaalitii dandeettii qaban keessaa tokko jedhameetillee yeroo garagaraatitti ni ka'a Bruno Fernandes. Haalli kaleessa garuu kubbaa kanattiin gara goolitti ittiin yaale baay'ee gaabbisiisidha kan ture. Deeggartoota Manchester United kan mataa gadi qabachiisedha rukuttaan peenaalitii Bruno Fernandes fashaleesse kuni. Kanaanis carraa United taphicha ittiin dursu argataniiti kan turan rukuttaa peenaalitii Bruno Fernandes argate kanaani. Haa ta'uti egaa, Bruno Fernandes daqiiqaa 38ffaa irratti rukuttaa peenaalitii kana fashaleesseetiin jira. Bruno Fernandes egaa Premier League England ittiin dhufe rukuttaawwan peenaalitii 5 Premier Leagueidhaan argatee fashaleesseetiin jira. Kun ammoo riikaardii ta'uudhaan taphataa rukuttaa peenaalitii danuu fashaleesse ta'uudhaan illee kan qabamee fi Bruno Fernandesii fi Bruno Fernandes taphichaan boodallee yaada kenneetiin jira. Murtoon abbaa murtoo baay'ee na dallansiisaatiin ture. Rukuttaa peenaalitii fashaleessuu kiyya kana jala dhokachuu hin barbaadu, garuu abbaa murtoo murtoo murteessaatiin turetti aareetiin an jira yaada jedhu kenneetiin jira. Boodarra garuu Fulham United haala ittiin morkachaatiin turaniin Emil Smith Rowe jijjiirame seenee daqiiqaawwan muraasaan booda goolii galcheen Fulhamiin wal qixxeessee. Kubbaa kana haala ajaa'ibaatiin Alex Iwobi ture sarara qarqara gara bitaatirraa mijeesseetii fi kan kenne. Of dagannaa taphattoota sarara ittisa Manchester United kan hubate taphataan duraanii Arsenal Emil Smith Rowe goolii galcheen taphichi goolii 1 qixaan xumurameetiin jira. Manchester United ni yaadanna, tapha jalqaba Arsenal wajjin Old Trafford-itti morkatee goolii 1-0dhaan mo'ame. Taphichaan United olaantummaa taphaa fudhatee, dhiibbaa uumee, akkasuma immoo yaaliiwwan goolitiin dabaalameeti kan ture. Tapha kaleessaatiin garuu sochii taphaa sana irra deebi'uuf rakkateetiin jira. Benjamin Sheshkoon tapha boqonnaa deebitiin jijjiiramee gara dirreettiin seenee sochiin inni taasisaatiin ture garuu milkaa'aa hin turre kan Benjamin Sheshko jechuudha. Kanas ta'e san garuu Manchester United bara dorgommii kan haalli isaan liigicha ittiin eegalan mo'amuudhaan Fulham wajjin tapha torbee lammaffaatiin kaleessa qixa bahaniitiin jiru. Craven Cottage-tti torbee sadaffaa liigichaatiin Burnley wajjin morkachuun gara injifannootti dhufuufi kan eeggamaatiin jiru. Ruben Amorim jalatti garuu Manchester United Premier League Englandiin qabxiin isaan galmeessaatiin jiran baay'ee gadi aanaadha jenneetiin kaasuu dandeenya. Ruben Amorim taphoota 29 Manchester United dursan Premier League England ni qabxii 28 qofa kan isaan argatanii. Taphoonni isaan dursan tu caala qabxii isaan argatan caala jechuudha. Silaa tapha tokkorraa qabxii 3 kan isaan argachuu qabanii. Taphoota 28 kanneen keessaa Premier Leagueidhaan Ruben Amorim Unitediin dursanii taphoota 7 qofa kan injifachuu danda'an. Taphoota 15 mo'amanii taphoota 7n qixa bahaniitiin jiru. Yeroo itti aanan keessatti qormaanni jabaan akka isaan eeggachuu danda'u ni eeggamaa. Kanaan ala akka waliigalaatti taphoota 44 Manchester United durseetiin jira Ruben Amorim. Taphoota 44 kana keessaa 16 qofa kan injifachuu danda'e, taphoota 17 mo'amee taphoota 11n qixa baheetiin jira. Leenjisaa dargaggeessi lammii Poorchugaal kuni hojii addaa Sporting Lisbon keessatti hojjetee gara leenjisummaa Manchester United ittiin dhufe. Unitediin keessatti garuu hangas mara deemee milkaa'uun itti ulfaateetiin jira. Bara dorgommii darbe riikaardiiwwan fokkisaa turan hunda kan isaan hojjechaatiin turan yookaan immoo galmeessaatiin turanii, bara dorgommii kanallee liigichaan taphoota 2 Manchester United walitti aansee taphoota jalqabbii liigichaa osoo hin injifatiin yoo deemu waggoota dheeraadhaan booda ta'eetiin jira. Kanas ta'e san garuu Ruben Amorim taphicha tapha fooyyee taphanneetiin jirra, yeroo itti aannu keessatti of fooyyessinee gara dirreetti akka seennu nan abdadha jedhaniitiin jiru. Kanas ta'e san garuu qabxiin kaleessa liigichaan galmeessan kan deeggartoota The Red Devils gammachiisuu miti. Kana wajjin wal qabatee dhaggeeffattoonni keenya 83 30 irratti ga'umsa Unitediin kan akkamittiin ilaaltan kan jedhu deeggartoota United yaada keessan nu biraan gahuudha kan dandeessanii. Taphoota torbee 22ffaa, torbee lammaffaa Premier League England biroo kaleessa taphatamaniin Everton staadeemii isaa haaratti Hill Dickinson ittiin kaleessa kaleessa morkataniitiin jiru Biraayitanii fi Hoof Albion waliin. Taphicha galuu Everton goolii 2-0 injifachuun dirree isaanii kana milkiin jalqabaniitiin jiru. Taphichaan Nadiyaa akkasuma immoo Gaarner gooliiwwan injifannoo The Toffees kan galchanii. Kubbaawwan galan kanneen lachuuyyuu garuu Jack Grealish Manchester City keessaa dhiibbameetiin bahee haala mijeessee kenneetiin jira. Guyyaa milkii dabarse jechuun ni danda'ama. Jack Grealish tapha kaleessaatiin istaadeemii haaratti Everton taphicha goolii 2-0dhaan mo'atee. Tapha jalqabaa ni yaadanna, Leeds United wajjin morkataniitiin Elland Road ittiin goolii 1-0dhaan mo'amuun isaanii ni yaadatama. Kaleessa garuu Brightonii fi Albion irraa qabxii 3 fi goolii 2 qabatanii ba'aniitiin jiru. Kaleessuma morkiin Crystal Palace fi Nottingham Forest walitti fide Selhurst Parkitti goolii 1 qixaanii kan xumurame. Tapha kanaan Ismaa'el Sarr daqiiqaa 37 irratti goolii galcheen Crystal Palace dursaatiin turanii, boodarra Nottingham Forestiif Callum Hudson Odoi tapha boqonnaa deebitiin daqiiqaa 57 irratti galchee wal qixxeesse. Taphoota sanbata turaniin Tottenham Hotspurs goolii 2-0dhaan Manchester City injifachuun isaa ni yaadatama. Gooliiwwan Joe Palhinha fi akkasuma Brennan Johnson galchaniin. Arsenaalis akkasuma Emireetittiin Leeds Unitediin simatee goolii 5-0dhaan mo'ateetiin jira. Victor Gyökeres akkaawuntii goolii isaa kan itti saaqateedha kan ture tapha kanaanii, goolii fi goolii taphaa fi peenaalitiidhaan galcheeni. Sanaan alaa Jurrien Timber gooliiwwan 2 galcheetiin jira tapha kanaanii. Bukayo Saakaan goolii 1 Arsenaaliif dabalee. Tapha kana wajjin wal qabatee garuu taphattoota murteessoo Arsenaal Bukayo Saakaa fi Martin Odegaard miidhamni mudateeti kan ture. Miidhama isaan mudate kana wajjin wal qabatee kaleessa qorannoon fayyaa taphattoota kanneeniif taasifameetiin jira. Qorannichi akka agarsiisuttiin yoo ta'e, miidhamni taphattoota kanneen mudate kun akka sodaatamee moti, yeroo dheeraadhaa fi dirreerraa akka isaan fageessine himameetiin jira. Kanas ta'e isaan garuu taphatti aanu Liverpool wajjin qabanii fi ni ga'u moo hin ga'an kan jedhu hanga ammaa ittiin addan baanee. Premier League England torbee lammaffaadhaan har'a halkan sa'aatii 4 irraa eegaluun St James Park ittiin morkii Newcastle United fi Liverpool walitti fidu ni eegama. The Reds Liverpool tapha jalqabaatiin Anfield Road ittiin Bournemouth keessummeessanii goolii 4-2 mo'atuun ni yaadatama. Newcastle United Aston Villa wajjin morkatee tapha jalqabaa goolii maleedha 0-0dhaan kan xumure. Ga'umsa garagaraatira ta'anii kilaboonni kunneen lamaan kan waliin taphatanii taphoota 165 dorgommiilee hundaan Newcastle United fi Liverpool waliin taphatanii Liverpool taphoota 81 injifachuun olaantummaa qabaa. Newcastle taphoota 43 Liverpooliin kan mo'ate, taphoota afaan 41 qixaan xumuraniitiin jiru. Yaa ta'utii garuu Newcastle United taphoota Premier League 17 darban Liverpool wajjin taphate mo'achuu hin dandeenye. Rikaardiin isaan qaban baay'ee laafadha jenneetiin kan kaasuu dandeenyu. Liverpool taphoota 17 darban Newcastle United wajjin taphateen Premier Leagueidhaan hin mo'amne. Liverpool taphoota 12 yoo mo'atu, taphoota shaniin qixa kan isaan ba'anii. Waancaa Carabao Englandiin garuu Newcastle United Liverpool mo'ataniitiin Wembleettiin bara dorgommiin kun darbe kun yoo xumuramu shaampiyoon ta'uun isaanii ni yaadatama. Kanas ta'ee san garuu Arne Slot leenjisaan Liverpool taphoota Premier League 39 Liverpool dursaniin Liverpool morkattoota isaati irratti gooliiwwan 90 galcheetiin jira. Kana jechuun tapha tokkoon goolii 2.3 akka galchuuti. Mo Salaanis riikaardii gaarii qaba. Faalla Newcastle United ta'uudhaan morkate taphoota 14 jechuudha. Gooliiwwan 10 galchee kubbaawwan goolii ta'an 8 hiriyoota isaaf mijeesseetiin jira. Maqaan isaa Liverpool wajjin ka'aatiin kan jiru taphataan sira fuulduraa Newcastle United Alexander Isak injifannoo kan immoo milkii Newcastle keessatti gumaachisaa olaanaa akka ta'e ragaaleen lakkoofsa agarsiisan ni jiru. Newcastle United taphoota arfan darban Alexander Isak malee taphate dorgommilee hundaan goolii galchuu hin dandeenye. Goolii galchuu qofaa moti, injifachuullee rakkateetiin jira. Taphoota lamaan mo'ame, lamaan qixa baheetiin jira. Tapha har'aatiin illee taphataan kun kilabicha akka hin tajaajilleedha kan eeggamu. Liverpool garuu taphicha injifatee qixa Tottenham fi akkasuma Arsenal taphoota liigichaa lamaan darban walitti aansee morkii dursummaa keessa turuudhaaf imalli isaan taasisan kan eeggamudha. Taphni kun halkan sa'aatii 4 irraa eegaluun kan taphatamu.